Irree Miidiyaa. Irree Miidiyaan humna injifannoodha. Kan itti dubbattan, kan daawwattan, YouTube irratti subscribe godha, daawwadha. Magala gudditti dheeraaf lankalloo yaadillee dawaadha. Burqisiftuu arti ammaltuu wayyuudha. Lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warriif sassabdan. Dinni namaa yiitii jechi yoo sii galee oonni leenca guddaa waraaboo ammallee. Heessummaan ol seentee ulaalula taatee hokkee toona seentee dhiiga hootunfattee yoo seentu kallattee hangaar baagee seena keessa guddattee itti galoo heerri dhibbaa heerri lammii teenyaa lallabaadha jibbadhaan maddeeyanii. Waasan qofaa miti guuza shiraa baay'ees nutti afeerratte tafkii fi tuqaanaa singirees yaamteenti osoo nurraan kooniin madaan kaleessaati murruqii dabaltee calii calanqootti tanaaf hin gufattuu qabsoon oromooti itti fufti qabsoon hamma bilisoomnutti. Daloonni gubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutuu bilisummaa teenyaaf kanabtannusumaa. Yeroo daloonni gubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutuu bilisummaa teenyaaf kanabtannusumaa. Fakoltitu babrumasitu daramota Akhaku ababulani kesikota Gandirasi meisu demshiri yaputa Akhaku ababulani kesikota Gandirasi meisu demshiri yaputa Yagalota kubigalota karone Alsabon safetin onomon tokome Yagalota kubigalota karone Asabon safeti lamiko tokome Warega makali mfite keirama Ola monto kuma jabisa tokuma Injifanongalu fagonsa yama Ola monto kuma jabisa tokuma Injifanongalu fagonsa yama. Yoo daloonni gubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutuu bilisummaa teenyaaf kanabtannusumaa. Yoo daloonni gubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutuu bilisummaa teenyaaf kanabtannusumaa. Egamanuf dagani, yalan kapsom kufani, Oromia bilisaf subadado andugani. Dadar lotenya khasa galin nuf gajani,
baatenya idaachuuf qopheessaa ja'anii yaadannoo teenya kaasaa galiin nuuf gayaa ja'anii baatenya idaachuuf qopheessaa ja'anii jettee kaate qeeroon bu'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee jettee kaate qeeroon bu'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee itti fufti qabsoon bahaadhiyaaf kabaaf kibbatii amma bilisoomtu Oromiyaan guuturaa guutuutti yeroo gabaabdutti itti fufti qabsoon bahaadhiyaaf kabaaf kibbatii amma bilisoomtu Oromiyaan guuturaa guutuutti Irree Miidiyaa. Irree Miidiyaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan yuutuubii irratti sabiskiraayib godha daawwadha. magaalaa guddittii dheeraaf rankalloo yaadillee dhawaadha burqisiftuu artii ammaltuu wayyuudha lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warri sassabdan dinni namaa yiitii jechi yoo sii galee qoonni leenca guddaa waraaboo ammallee heeysummaan ol seentee ulaalula taatee hokkee toona seentee dhiiga kootunfattee yoo seentu kallattee hangaar baagee seena keeysa guddattee itti galoo heerri dhibbaa heerri lammii teenyaa lallabaadha jibbadhaa maddeeyanii waasan qofaa mitii guuza shiraa baay'ees nutti afeerratte tafkii fi tukaanaa sinjirees yaamteenti osoo nurraan qooniin madaan kaleessaati murruqii dabaltee calii calanqootti tanaaf hin gufattuu qabsoon Oromooti itti fufti qabsoon hamma bilisoomnutti. Daloonni qubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutu bilisummaa teenyaaf tanabbannusumaa yeroo daloonni qubee jajjabiitoo jenerashiin ammaa gootoonni eeguutu bilisummaa teenyaaf tanabbannusumaa Fabalkitu kabrumasitu dara mota Akhaku ababulani kesikota Dandiras meisu dem shiriya puta Akhaku ababulani kesikota Dandiras meisu dem shiriya puta Yada lota tu beda lota karone Al sabon safetin olumon tokome Yada lota kubida lota karone Asabon safeti lamiko tokome Warega makali mfite keirama Ola monto kuma jabisa tokuma Injifanongalu fagon sayi amma Ola monto kuma jabisa tokuma Injifanongalu fagon sayi amma
Eyo dalon kube jajjabito generation amma boton ne gutua bilisumma keenyaaf tanabdan suma Eyo dalon kube jajjabito generation amma boton ne gutua bilisumma keenyaaf tanabdan suma Baatanya idaachuuf qopheessaa ja'anii Daadannooteenya haasaa galiinuuf garaa ja'anii Baatanya idaachuuf qopheessaa ja'anii Jettee kaate qeenoon bu'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee Jettee kaate qeenoon bu'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee Itti fufti qabsoon Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam Oromiyaan Gutura gutut yeroo gabaabdutti Itti fufti qabsoon Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam Oromiyaan Gutura gutut yeroo gabaabdutti Subscribe goda daawwadha like goda waliifis dabarsuudhaan share waliif goda Irree odeeffannoowwan garaa garaa qabannee isinii dhiyaanna Irree Miidiyaa Irree Miidiyaa Irree Miidiyaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha Magaalaa guddittii dheeraaf rankalloo yaadillee dhawaadha Burqisiftuu artii ammaltuu wayyuudha Lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warriif sassabdan Dinni namaa yiitii jechi yoo sii galee Qoonni leenca guddaa waraaboo ammallee Heeysummaan ol seentee ulaalula taatee hokkee toona seentee Dhiiga koo tunfattee yoo seentu kallattee Hangaar baagee seena keessa guddattee itti galoo heerri dhibbaa heerri lammii teenyaa lallabaadha jibbadhaan maddeeyanii Waasan qofaa mitii guuza jiraa baay'ees nutti affeerratte tafkii fi tuqaanaa sinjirees yaamteenti osoo nurraan qooniin madaan kaleessaati Murruqii dabaltee calii calanqootti tanaaf hin gufattuu qabsoon Oromooti itti fufti qabsoon hamma bilisoomnutti Eyo dalonni kubee jajjabito generation amma gootonni guutuu bilisummaa teenyaaf tanabdan suma Eyo dalonni kubee jajjabito generation amma gootonni guutuu bilisummaa teenyaaf tanabdan suma Olle kairana ramo
Dambiraasi meeshu deemsi biyya fuuta Akhaku abaabu lamni keessa guuta Dambiraasi meeshu deemsi biyya fuuta Yaadaloota qubee dhaloota karoome Alsaaboon saafeetiin olumoo tokkoome Yaadaloota qubee dhaloota karoome Alsaaboon saafeetiin lamni koo tokkoome Warega makaliin fitte keeyraama Olamoon tokkuma jabeessa tokkuma Injifannoon galuu fagoonsa hin amma Olamoon tokkuma jabeessa tokkuma Injifannoon galuu fagoonsa hin amma Eyo dhaloonni qubee jajjabiito jenerashiin ammaa Gootonni guutuu bilisummaa keenyaaf tanabdannisuma Eyo dhaloonni qubee jajjabiito jenerashiin ammaa Gootonni guutuu bilisummaa keenyaaf tanabdannisuma Egamanuf dagani yalan kapsom kufani Oromia bilisaf subadadu andugani Dadan lotanya khasa galinuf gajani Bazenya idachur kopisa jani Dadan lotanya khasa galinuf gajani Bazenya idachur kopisa jani Tekate keiron Wabi jirudas walbina khayate Jetekate keinon Wabi jirudas walbina khayate Itti bufti kabson Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam koromiyar Gutura gutu yero gabab guti Itti bufti kabson Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam koromiyang Gutura gutut yero gabab guti Rat subscribe goda daawwadha like goda waliifis dabarsuudhaan share waliif Irree miidiyaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe goda daawwadha Magaalaa gudditti dheeraaf rankalloo yaadillee dawaadha Burqisiftuu artii ammaltuu wayyuudha Lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warriif sassabdan Dinni namaa yiitii jechi yoo sii galee Oonni leenca guddaa waraaboo ammallee Heeysummaan ol seentee ulaalula taate hokkee toona seentee Dhiiga kootunfattee yoo seentu kallattee Hangaar baagee seena keeysa guddattee Itti galoo heerri dhibbaa Heerri lammii teenyaa lallabaadha jibbadhaan maddeeyanii Waasan qofaa mitii guuza shiraa baay'ees nutti afeerratte Tafkii fi tuqaanaa singirees yaamteenti Osoo nurraan qooniin madaan kaleessaati Murruqii dabaltee calii calanqootti Tanaaf hin gufattuu qabsoon Oromooti Itti fufti qabsoon hamma bilisoomnutti
Hero dalonni kube jajjabito generation amma gota onni gutu bilisumma teenyaaf tanabtan suma Hero dalonni kube jajjabito generation amma gota onni gutu bilisumma teenyaaf tanabtan suma فضلت قبر ما ستدار موتا أخاك وباب لمي كسكوتا داندي راس ميسو تمشي لي أفوتا أخاك وباب لمي كسكوتا داندي راس ميسو تمشي لي أفوتا يا دروتا كبيرا لوتا كروبي الصابون سافيتين أنا موتوكومي يا دلوتا بيرا لوتا كرومي أصابو سافيتي لمي كوتوكومي ورقا مكالي في التكيراما ولا مونتوكوما جبيسا توكوما إنتي فنونغلو فدون سيئما ولا مونتوكوما جبيسا توكوما إنتي فنونغلو فدون سيئما Yo dalon kube jajjabito generation amma gota onni gutu bilisumma teenyaaf tanabtan suma Yo dalon kube jajjabito generation amma gota onni gutu bilisumma teenyaaf tanabtan suma Baatenya idaachuuf qopheessaa jedhanii Daadannoo teenya kaasaa galiin nuuf gayaa jedhanii Baatenya idaachuuf qopheessaa jedhanii Jettee kaate qeeroon du'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee Jettee kaate qeeroon du'aa fi jiruudhaas walqinaa kaayyattee Itti fufti qabsoon Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam toromiyal Gutura gutu yero kabab buki Itti fufti kabson Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam toromiyal Gutura gutu yero kabab buki subscribe goda daawwadha like goda waliifis dabarsuudhaan share waliif goda irree suura siif Hacaaluu Hundeessaa kilaashii qabatanii kaatan suura sun irratti baay'inaaniin Facebook kan gubbaa waan gabaabdu barreessee turte suura sun isa kaatanii maaliif kaatanii kaayoon isa maal hundu maal bara bilisummaa Oromoo barbaadanii erga bilisummaa Oromoo barbaade ta'e qaama tokko ta'ee maal dhufi garee wayii tokko jedhee waan akka gandummaa tokko qabaa jedhanii haasaa fayyisa dhuguma gaafa geeshootumaa kan baqata gaafa farsoo dhugaa dhufi muummichi ministeera dogongora hojjetee yaadda nafxanyumti sunuu namni qabeechi baatee dhufe jiraatu fakkaatan keenyuma ture namni baay'een nafxanyaan Oromoo keessa jiru biltsiginnaa dabalamee dhaloo teessa fayya dhugaa nama Oromoo bakka hin buune bakka bu'ee miti ofii kiyya bakka bu'ee odeessa nama tokko bakka hin buune akka fayyisaatti dogoggoraan keessatti uume keessatti abbaan barbaadnaa raabsu mirga isaati. Paartiin Oromoo hajiran keessa waan filadha dhabee ta'e adda fayyisa. Oduu beekanii lama uummata ofii wal ficcisiisu oduu beekanii uummata ofii akka dararamu gochuu cubbuu kana jaalatu. Eegee gar biyya galte Oromoo waan durii
dhab wanni argatet akka sabaa wanni argatette ati imti jira namni rakkina qabu kun nama sadiitti mul'ata. Muummichi ministeera qabsoo Oromoo ganee naafxanyaa galeedha. Asirraa maal yaade kan jiru. Keessattuu haadhota ilmaan isaanii itti wareegamanii qabsoo kana fide baay'een gadda. Manneenidhaas akkuma durii deebi'u hommatu opposition ibsa baasan irra yoo arge. Anamma an jiru malee andu eenyu mormu jedhee tan jalatti barreessa waan sana barreessa. Gaafii Oromoo fakkeenyaaf deebisuuf fedhii qabaate maal tagan cufin dhibete yaadda fayyisa. Haati isaa tokko qabdi abbaan qabdu abbaan qabu mucaan isa qabdi jaartiin dulloomtuudha. Asiin rukutanii ija keessa fuudhee beera isaa. Ayya televizyiinii sun hin mormiti. Nama maaliif itti bakka? Ayya. Ji'a tokko OMN kitaaba namicha sana hoggaa gubatu TV agarsiisa ture. Namni cufee jira TV kana. Kun jijjiiramni jiru ta'a. Jira. Waan miila keezi miila tokko qabdaa jedhanii. Miila kan keessa dhugu maaltu ta'e? Filadhees hin beekon. Hin filadhus. Atileetota Itoophiyaa waan maluuf argachuu jirani. Keessumatti jechuun atileetota Oromoo tuni baay'inaan Oromoo waan taateef. Afrikaa keessaa isaan dura namni warqii Olompikii irratti nama muun gurraacha keessa immoo nama muun. Qabaa siidaa Adaamaadhaa qabaas illee haafu. Baadiyyaa dhuftee magaala keessatti televizyiinii agarti. Maalti ta'u filasu? Midhaan gurguruudhaa fi fardeen itti kennanii. Fardeen galchuuf akkasuma shankoora koo nyaachaa waan deemu. Gochi kan keessuun si deeggaramu si morma. Isa kana biraa dhaqxee inni biippi ta'ee boruu sitti gadi yaa'a sooshaal miidiyaa kanaan jecha. Maaltu isaan galche bakka hin barbaade hundatti. Badhaas wayii seeqeen waan dhuunfaa waan saba waan isa wal mari'atan jirti. Oduun haa kennani. Kondominiin oduun tokko fuudhan. Ani qabiyyee xixiqqoo hin jaaladhu. Kanaafuu seenaa wal bira qabnee laaluu qabnaa jettate. Wal bira qabnee ilaalla. Tangaba. Siifita. Galaana diimallee dabarsee gara biraatti kennu. Innis akka biyya gurguree nuti akka isaa keessatti argamu. Garee namni biyyi bulchituun inni warrum durii war waliin hojjetee dheehu uummata qubitti qaba. Mootummaa kana yoonni didee halkan tokkotti dhiiga sadhaamna. Dhuguma nu harkaan bahu. Gaafa barbaadee madhaamna akkuma yaa'anii dhaamnetti rakkoon qabu. Amma Oromoo biyyi bulchuu jira qawween hin barbaachisu jechaa turte. Kunis jira eenyu sodaachisuuf. Nuti Oromoodha. Akka Oromootti qawween of eeguun mirga keenya. waliif godha. Irree odeeffannoowwan garaa garaa qabannee isinii dhiyaanna. Irree miidiyaa.